Akkam nagaa jirtu lammii koo yaa firaa, an nagaan qabu nagaa maaltu jira? Abbaa koo gartanii nan dhabee uf biraa. Gaafii tokko malee manaa gabbaasanii badii tokkoon alaatumaan dhamaasanii haqa isaanii irratti lubbuu kan baasanii. Abbaa koo dhalcha koo, abbaa koo mararaa, abbaa koo obsaa koo, abbaa nama maraa. Si dhabuun na miidhee qalbii na dararaa, eenyutu si yaamee jabaatteree garaa, eenyutti na dhiiftee fagaatteree karaa. Amanuun dadhabee yaadaan qalbii cabee uf biraan si dhabee argaa keessa gabee. Si yaadeeran jennee, si yaadeeran jennee, yookaan natu dhufa yookaan situ dhufa naan hin jenne abbaa koo, maaf yaada keen kufaa? Naan jette yaadannoo guyyaa dukkanaati, kanaaf qalbiin kan koo guyyaan na dhamaati. An kanaan sinayne akka kuni dhufus tasumaan herreyne, kuni anaaf gaafii bara dhibbaa, jiraachuun kee maal godhee diinni kee si jibbaa. Jaarsa biyyaa taatee osoo araarsitu, hunda qixaan laaltee osoo maraarsitu. Ati maal goonaan qe'ee kee daarsanii, maaf garaa gubanii lammii kee aarsanii, eenyutu si argee barii kee marsanii. Situu gad hin jennee kanaaf nurraa deemte, ol jettee jiraannaan diinaan wareegamte, dadhabe hin jettuu haqaaf tattaafatta, gadeef gad hin jettuu dhugaa keef dhaabbatta. Sobaaf bakka hin qabdu jiraachuufis jettee dhugaarraan daddabdu. Soba darri fidde lakki jettee diddee, ati dinnaan diinnis rasaasaan si iddee, garaa jabaatanii kanaaf si nyaatanii, nurraa fageessanii du'aaf si laatanii. Gaafa duraa sanuu gaafa jar wayyaanee, gaafa qeerrummaatu yoo mormuu si dhaanee. Asii si kaasanii manaa si baasanii, hidhaas si buusanii biyyaas si baasanii, lubbuu kee hin baafne maqaa kee iyyuu hin kaafne, biyya si deebiftee kunoo har'a geettee nuyyuu nu oomishte. Har'a osoo ati jaarsa biyyaa taatu, osoo kottoonfattee saba keef dhamaatu, osoo ilmaan keetiif tabba meeqa baatu, cubbuudhaan si nyaatte si dhuftee dhamaatu. Silaa kunis mallee ta'uun qabu ture, badii tokko malee rasaasni si ure. Silaa koon siif kennaa osoo kun jiraate, lubbuu jijjiiranii waliif kennuun taate, maal godharee garuu kun waan tasan jirre, rabbiin koon geeddaruu ta'e isaati irre. Nu guddisuuf jettee garaa kee agabdee, dhagaa muka buutee jiru meeqa dabdee, fuuraa kee haqataa imimmaan makataa kana siin nu geesse abbaa rahmataa. Lubbuun kee qananii keessanaaf haa taatu, jannatal firdawsiin rabbi siif haa laatu, akkuma keetiifuu manni kee jannata, yaa abbaa nammara, yaa abbaa rahmata. Yaada anis fagaadhu oliif gadi kaadhee, ba'aa fedhes baadhu annan obsa jabaadhee, waadaan kee ni taha galma kees ni gaha, osoon sharafamin gumaan kees ni baha. Baabii yoomuun duune ni jiru nu keessa, cimina isaaniitiin sabaaf ta'an aarsaa, seenaan ni yaadata sabni isaan faarsaa, kan du'e isin yaa warra abaarsaa. Yaa isa abbaa koo akka keetti ilaaltee, abbaa koo nama guddaa xiqqeenyaan madaaltee, abbaa nama hundaa uleen isa dhaantee, tumaan si xiqqaannaan rasaasaa waraantee. Gubadhu ati guyyaan ibiddi si haa gubu, dukkanni si buute rakkoon si haa hubu, an homaa hin jedhu rabbiin si haa ganu, balaa atin eegin gubbaa si haa banu. Joon jayiraa ta'i sireelleen korini, hobbayitaan ta'i zariin teen horini, uf nyaadhuu dhidhiigi maraadhuu fiffiigi, sammuun kee haa gaddu fiixaan tee haa baddu. Yaa isa abbaa koo akka keetti ilaaltee, abbaa koo nama guddaa xiqqeenyaan madaaltee, abbaa nama hundaa uleen isa dhaantee, tumaan si xiqqaannaan rasaasaa waraantee. Gubadhu ati guyyaan ibiddi si haa gubuu, dukkanni si buutee rakkoon si haa hubuu. An homaa hin jedhu, Rabbiin si haa ganu, balaa ati hin eegin guyyaa si haa banu. Joonjayiraa ta'e, hobbayitaan ta'e, sireelleen korinii, zariin teen horinii. Uf nyaadhuu, dhidhiigi, maraadhu, fiffiigi, sammuun kee haa gaddu, fiixaan tee haa baddu. Sadaasa 10, 2016, sagalee imimmaan waliin, Amiin Usmaan, abbaa koo kan qaama mootummaa raayyaa ittisa biyyaatiin badii tokko malee na jalaa wareegame, Usmaan Daawudiif.